istimulas cheekiin inni lammaffaa gara daalara kuma lamaatti ol guddachuuf. akkam jirtu fayyisaadha. viidiyoo yeroo darbee keessatti akkuman akkuma ibsetti miidiyaa adda addaarraa akkuma dhageessanitti istimulas cheekiin inni lammaffaa seeneetiif haawusiidhaan mirkanaa'ee. gara pirezedaanta tirumpitti mallattoodhaaf dhiyaachuusaa dhageessaniittu garuu yommuu pirezedaanta trump biilii kan argatanii mallatteessuuf dubbisanii biilii sana keessatti waan pirezedaanta trump hin barbaadnetuu keessatti argame tokkoffaa istimulas cheekiin lammaffaa kun jiraattota ameerikaadhaaf daalara 600 waa akka kafalamu. Gochuunsaa baay'ee prezidaant tirumpiin gaddisiiseera kanaafuu prezidaant trump daalara dhibba ja'arraatii gara daalara kuma lamaatti yoo holin guddatu ta'e kana hin mallatteessu jedhanii ibsaniiru. Sababiin inni lammaffaan prezidaant trump stimulas biilii kana hin mallatteessu jedhanii. istimulas biiliin kun. jiraattota ameerikaadhaaf sababii covid-19 kanaaf gargaarsa haa ta'u jedhee utuma barreeffamee jiru garuu biyyoota alaadhaaf gargaarsa akka ta'u jedhee istimulasbiil paakeedii kana keessatti dabalamuunsaa pirezedaant trump gaddisiiseera kanaafuu trump tirump istimulasbiilii kana keessatti. Gargaarsa biyya alaadhaaf ta'a jedhamee warra galan kana atattamaan keessaa baaftanii amma isa daalara dhibba ja'a nama tokko tokkoof kaffalame jedhama. Kan akka gara kuma lamaatti maatiidhaaf immoo gara kuma afuriitti ol guddifnanitti mallattoo kana hin mallatteessu jedhanii ibsaniiru. Gargaarsa biyya alaatiif paakeejii kana keessatti. caqasame keessaa tokkoffaa gibsiif miiliyoona biiliyoona tokkoof qabxii sadii gibsiif biiliyoona tokkoof qabxii sadii isaayyuummoo meeshaa waraanaa raashiyaarraa akka bitattuuf gargaarsa akka godhamu biilii kana keessatti barreeffameeraa jedhani inni ka biraa kaamboodiyaadhaafis akkasuma. Miiliyoona 85 fi xuqaa 5 bormaadhaaf miiliyoona 134 Suudaanii fi immoo miiliyoona 7 gargaarsa akka godhamu jedhamee istimulas paakeejii kana keessatti barreeffameera jechuudha. Kanaafuu maal jedhame? Kanaafuu maaltu ta'a? Nancy Pelosi, Speaker of the House, dubbatanitti prezidant Trump, Ummat America, Af, Stimulus Check immoo Payment in, okay, animo, check inni lammeffaa kallattiidhaan jiraattotaaf Nilamefa, Kalatiran, Jiratotaf, Kafala Mukuni, akka ta'u prezidant Trump, kana dura Kanadura Nutisinimne, Republican, Wari Republicanis, Nutinimne. Kun maqaa keenya balleessuudhaafi malee dhuguma Tiraamp kuma kennuu akka barbaadu dura utuu itti ibseera ta'eetii rakkoo hin qabnu jedhanii ibsaniiru. Kanaafuu maaltu ta'a? Naansii Piloosii Ispeekeri of the Haws akka dubbatanitti, Pireezidaant Tiraamp uummata Ameerikaa gargaaruuf Tiraamp amma Doolara kuma lamaatti hin eeyyame yoo ta'e. Torbee tokko utuu hinguutiin guutiin immoo torbee tokko gaditti istimula paakeejii trump barbaade kana hojjennee mallattoodhaaf gara garasaatti dhiyeessina jedhanii dubbataniiru. Egaa gaafa istimula paakeejiin inni Tiraamp barbaadu daalara kuma lama nama maatiif afur.